Lolaa koo yoo mala garra. Egaa maaltu si sodaachisaa deemnee gara biyya keenyaati? Nananana. Ibni Joyce wallahi billahi. Sooretti mee wallahi jedhi. Wallahi. Haa doktor. Hin fixnee qoricha. Wallahi kinoo amma kaa'aa jira uffata irratti taphataa jira. You see here? See this bag, that bag, this bag, this bag, that bag, that bag. ቡኮ ለመጨረሻ ጊዜ ጎመንሽ በዳቦ በልቼ ልወጣ ነበር። Nagalchi follow naa deebisi community. Aisha homaan jettu Dubaayee salaam. Walii taanee turre Dubaay homaa gochuu hin danda'ani. Fatisha amman kaargoo ala jirtaa fayyaa keetii. Haga turru waliin turree yeroo gaarii waliin dabarsine yeroo gaarii baha Dubaay biyya jaalalaati nu teessiste guyya sadi'iif dhufnee ji'a tokko teenne kan immootu jaalala isin qabdan irraayii homaa gochuun hin danda'amu ummata jaalalaa nu jiraadhaa warroota wal agallees yoo nyaatas waliin nyaannee waliin taphannee waliin yeroo dabarsine hunda keessan I miss you isin yaadnaa koottaa isin simannaa biyya keenna biyya jaalalaas akka kunuunsaan nu qabattan isin qabannaa isiniin jennaa waamicha asumaan gara Bahreen biyya visit biyya bareedduu koottaa ulataa kafaa illee nu haa godhu warri gaa yoom galuuf amma deemaa jira አሁን እንትን እያደረኩ ነው። ማታ ላይ galgala sa'a 2 deema. Sa'a 8 jecha. Hin boo'ina isin jaalala dhugaa harka nurraa qabdani ani takkaa si gar. Maafuuza ani takkaa sin garee baay. Kana ooftaan maati. Kana si hafe. Yaadamteettan dhuftu ka'ee barkinu amma lubbuu ka'ee wallaahi. Dhufaa jira my country my ijoollee bebbereedduu isin galateeffachuu barbaada warra Dubaay asumaan. Namoota wal garree waliin dhiyaannee waliin yeroo dabarsinee waa nyaannee waliin taphannee waliin buna dhugnee maal jennee wal barannee isin yaada galatoomaa kabajaa isin naa kennitaniifillee kabajamaa bakka naaf kennitanillee bakka argadhaa kan isiniin jedhu caalatti isin galateeffadha. Artist Faayo Fa'ameelaan nama qaalii bareedduu mucattii warra Zikkoo Mandoo. ዛሬ እየሄድኩ ነው። ነገ geessi booda yoo sitti tole galgala deema sa'aatii 2tti. Galatoomii atis qashtii teenna qushummee teenna tanu biraan talayyaane dhugaa isin jaalala nama qabsiistan warra Dubaay akka halaala irraa sanii miti really namatti toltanii. Asumaan sin galateeffadha nama 400 wayii kana keessaa gimmaashni Dubaay jedhee yaada. Shukran namni nama hin galateeffanne rabbi sin galateeffatu. Fatii sooretti aggaaroo qashtii WhatsAppii deebisiifadhaa shoo okay sinii deebisa. Guyya sadi'iif dhufnee cidhaaf dhufnee asitti hafuun kun jaalala isin namaa qabdan irraa akka ta'e hubadhaa san. Guyya sadi'iif dhufnee ji'a tokko teenne Dubaay Bahreen. Kuni maali kunuunsa keessan jaalala keessan ilmi namaa waa kiishaa namaa kennuu miti. Qixxaa namaa bituu miti. Yookaan waan wahii yookaan mallaqa namaa kennuu miti. Fuula gaariin sadaqaadhaa jedhan. Fuula gaarii, inkibikkaabee gaarii, kabajaa gaarii, kabajaa ni beektanii mi? Naaf tamacheera wallaahi kabajaa respectii namaa qabdanii. Respectiin sun immoo waa hunda caala. Namni wal nyaachisuuf wal obaasuu irra wal kabajuu wanni gahu hin jiru. Nama kabajuu wanni gahu hin jiru. Iddoo walii kennuu wanni gahu hin jiru. Galatoomaa isiniin jedha ijoollee Dubaay hunda keessan. Keessattuu ijoollee Shaar Ajmaan jiraattan. Qeerroo smartii qarree siraa waliin agarree qarree waliin agarree qeerroo Dubaay keessaa Ajmaan keessa jiraattan hunda keessan. Galatoomaa galatoomaa yeroo waliin dabarsiniif shukran nama harka kafalu nu haa godhu. Nagahaan gara biyya keenyaa immoo koottaa biyya jaalalaa biyya Bahrain biyya keenya ka lammaffaa koottaa isin waamicha isinii goona kunuunsa isinii goona akka nu gashitan isin gashina kabajama faayidaa miti kan walirra barbaannu wal garchuudhaaf wal kabajuu bootaa walii kennu kana waan ta'eef ulfina keessaniif ulfaadhaa nu uffistanillee ulfaadhaa. Innaa akkas Bahariin biyya jaalalaati yaa jaalanna qaalii keenya. Bye bye. Ayyee, absaa kiyya bareedaa. Fatii qeesni. Hin galle moo? Amma dhufaara, amma dhufaara, amma rest gochuu jira, waa hunda fixadhe. Tana keessa maal gurra shaanxaa sana? Shaanxaa xiqqoo san keessa. Ha? Treatmentii xayyaara keessa seenuu hin danda'u. Ha? Ha? La, xayyaara keessa seenuun. Wallahi kada barsan saniin godhu. Ila boorsaa. Achi keessa guura, treatmentii akka jiru achi keessa guura. Kafana carqii fuudhee illee deemu illee hin fedhu, haa ta'uuti. Eessa keessatti mee amma gara naan guutee bishaantichi? Amiin. Kun. Laala, kafana kunniin amma kan hin qabattu, tun hin qabattu, tanaan naa guuru kafana kanneen. Tanatti. Ee, bakka. Treatmentii achi guuta yalla. Okay. Homaa miti bara isin akka nu galchitanii isin hin galchinu, nume isin nummaan nu ziyyaara. Hin beektani silaa kunuunsa warra Bahareen, jaalala warra Bahareen, bootii nu ergitanii nu makiinaadhaan nama galchuu, nama morma qullaa ergitanii nama warqiidhaan nama galchuu, nuti warri Bahareen akkasi beekamna. Komiin illee akkuma jirutti beektu, hin faarsinaan hin hin jedhinaati. Hin komatanii jechaa fi wal harki karaa wal dhiqa. Hin ooltu yookaan Rabbi jedhee biyya fiqirii san dhufuun keessan. Oh. Ilili. Ay, salam. Yoo firee amma fatii. Yaa family kiyya. Hadaraa nurraa hin deemin qaalii keenya. Jams bareedduu Dubaay hin jaalattu. Dubbii Dubaay. Jaalannaanuu keessa teenne mi'a gammaa. Buna danfiseera, dafii kootu. Salaam alaikum. Warqii kaawwattee jirta. Lakki, kuni kiyya ka Bahreeni. Kuni ka Bahreeniiti. Kuni warqiidha, by the way. Bahreeni. Fatii. Rifeensa kee. Mankalam mankalam Baay'ee si kabaja wandimni koo.